namni lafee isaa kana jechuudha. Lafee kana asii gadi amma dhumaan lafee kanaatti ga'u lafeen kee tokko lamaan isaa keessaa si nyaatu. Nagaa si dhowwatu namoonni akkasii kaadhaa badhaa. Kaakottaa. Eenyu maqaan kee? Gabuun jedhama osoo magaalaa Naqamtee irraa dhufe. Shimaa inni? Yeroo dhiyoo hojjedhu xinnoo utuu waa lafaa fuudhutti koo walabnee ture. Yeroo darbee xiqqoo wanni fayyeen ture. Amma addasii xinnoo amma immoo kana koona qaba. Asii ka'ee amma goda godaatti na dhukkubata takka. Isuma amma afur waaqa dubbatu. Eshi. Atoo? Anis yeroo hundumaa al tokko dhufee kanatti na eeggee asuma gadi kanuma koogee kanama gindi waa baatee jiru na qaba. Walitti siidha. Walitti needha. Mataa koo kan na bu'aafachiisee jokko keessaa na dhiibuu ba'a. Ani maqaan koo barsiiftuu Sannaayii Moosisaan jedhama. Dhibee kanaan yeroo qabame waggaa 2 narra fixeera. Ittuma natti caalaa dhuun amma na yaala gaafa naqee hospitaala isaa gubbanaatti gaafa ilaalamu. Lafee dugda keetii foonni wal qabsiisee jiru gatii nyaatamee dhumee fi qoricha dhukkubbii sirraa sa'aatii muraasaaf tasgabbeessu si ilaalla malee si fayyisuu hin danda'u naan jedhanii dheengadda naashinaalii dhaqeen ammas ilaalame yeroon ilaalamu dhukkuban qabdu naan jedhu gaafa manatti galu natti deebi'a. Akkas godhi qottooti ati. Atis akkas godhi. Atoo? Anaanis kana koo keessa na qabeenya nyaataa jeeji amma fi qoricha fudhachaa jira. Akkas ba'i. Harka keessan as qabadhaa. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Firdii seexanni lafee isaaniirra kaa'e kan amma fuutaas si haa galatu. Ribuu isaanii haaraa gootaas si haa galatu. Tokko humna akka biddaa. Tokko waan akka diilalla qorraa. Tokko qilleensa wayii isinitti qilleensa. Ani eenyu akka ta'e beekola jira kana keessa nama lafee isaa tokko lamaan ergamaa waaqayyo harka isaatiin irra deeme waa funaanee keessaa fuudhee lafee kana haaressuun argaan. Tokko humni waaqayyo sitti agalu humni fayyina. Lama humni fayyisu waaqayyo sitti agalu. Sadi humni fayyisu waaqayyo sitti agalu. Isa dhumaa. Ulfaadha. Ijaba. Akkasuma nama jeessa. Nama rumaashee, dugdashee, lapheeshee, giffiitiif akka waggaa baay'eedha. Waggaa baay'eedha. Fuula seetana. Al sadii keessa iyyi ba'i. Si'a sadii iyyi ba'i. Tokko. Isa dhuma. Of ilaalaa hundi keessan. Ol jedhaa gad jedhaa tamu of ilaalaa. Waaqayyo akkasii kun barbaadda. Yoo kana abiddatu jira jedhee namanee jira waaqayyo akka inni na furu na nama naan. Ilaala harka koo keessa. Afura hiikamsa. Amiin. Tokko. Amiin. Lama. Amiin. Sadii. Amiin. Bin. Amiin. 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 Abet. Amiin Baba. Abet. Amiin. Amin. Yesus. Amin. Amol jadi gajah ni. Mantap kau yunjur. Mantap kau yunjur. Di kamera, di fire.
Mi ammol jedhi gajjadhi ilaala. Kuba kan jedhan nanna koo keessa hin jiru. Dhugaa? Dhugaadha. Amma maal taate yeroon kadhadhu? Nama keessa asuma nas dhaabadhu kaasee na hollachiisa nan dhaqu akka elektirikii keessa na galee nan hiikame nan furame bakka. Amma hin jiru? Waan tokko iyyuu hin jiru Waaqayyoon naa galateeffadha. Akka koo kan rakkattanii hiikamsisinii yoo ta'u akka koo kan rakkattanii hiikamaa galaa akka koo hiikamaa galaa. Maqaa Yesuusiin si hiikeera Waaqayyo. Ameen. Iddoo barbaadetti dhaqee of ilaalchisi kottuuti. Dhugaa ba'i. Ishi. Dudda kee duwwaa miti dukkan hundumtu mana keerraa ka'eera. Ameen. Nama Waaqayyo sirriidhuma. Wanti si golgee wanti si dhokse sirraa tarsa'eera. Ameen. Waciitii mana kee keessa cabee waan barakaa bunaa wayii fakkaatu cabee dhangala'uun argaa. Ameen. Waaqayyo abaarsa barootaa si duukaa deeme cabseera. Ameen. Eebbi keen gadhiifamaa, jireenyi keen gadhiifamaa. Ameen. Waaqayyo eebba haaraa misooma haaraatti si dabarsa. Ameen. Nama Waaqayyo. Hin jiru har'aa booddee firiidha. Ameen. Maal gochuu dandeessu jettee? Harka kana waa hojjechuu hin danda'u. Harka mirgaatiin? Kun kana keessa jechuudha. Na ciniinaa na nyaata. Abbaa seenaatti immoo deddeebi'ee jeejii ammarfii fudhachaa jira. Gaafa intiraasawundii kaasaa ilaala fayyaadha. Ani garuu ittiin waa hojjechuu hin danda'u. Ayiikuu Waaqayyo. Maqaan kee binetti? Caaltuu? Waaqayyo si haa fayyisu? Eeyyee. Tokko. Ameen. Lama. Ameen. Sadii. Ameen. Amma lallafee kee walitti buuta. Ameen. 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 Lama sadii. Jesus Christ. Tay! Ilaala akka inni hiixachiisu. Look. Look. Ilaala qaama ishee akka inni hiixachiisu ilaala. Jesus Christ. Hiixachiis. Hiixachiis. Ilaala, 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 ilaala. Hiixachiis. Gaafa isheen hiikamtu lafa jirtanitti hiikamaa. Hiixachiis. Jesus Christ. Omna dhiiga Yesuusiin si fureera. Kai dudda haaraadha. Maal taate amma? Waan harkise. Wallee harkise? Waan harkise. Maal kee harkise? Kana koo keessaa noon beeku. Iski harkicha laali kammas. Amma hin jiru? Hin jiru dhugaa waaqa. Nagaan. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Ameen. Waan obboleettii keenya fayyisteef si haa galatu. Ameen. Eebbifame. Ameen. Kan Yesuusiin. Ameen. Gabaatiif deebii. Ciao. Yooti maqaa kee? Asgaboonaan jedha. Seexanni paaralaayizii gochuu barbaada. Fayyaa kee duwwaatu hin taane waan kan keetti seexanni baay'ee si morma. Dhugaadha. Baay'ee wallaansoodhaan jiraattaati. Dhugaadha. Gara bitaatti gara mirgaatti ofirraa ciraa, ofirraa haxaa, ofirraa daguugaa jiraatta malee baay'ee lola hamaa keessatti si argaa. Dhugaadha. Yesuus hiikuu barbaada. Ameen. Dhaaraa diyaaboo. Ameen. Tokko. Ameen. Lama. Ameen. Boleessa kana. Ameen. Fayyinaa. Ameen. Kamsaa. Ameen. Sadii. Ameen. Galateeffadhaa fi sabni Waaqayyoo. Nagaan siif haa ta'u. Ameen. Ilaalam. Achi yeroo isin kadhattan sanayyuu natti diidallaa ture. Okay. As koona qaba ture. Amma sirraa adda ba'eera. Ameen. Waaqayyo karaa kee haala kee hundumaa waliin qixxeessa. Ameen. Bara kee umurii kee baay'eesaa wallaansoo qabuudhaan fixxeeti. Dhugaadha. Eebbatti ba'uudhaaf milkaa'uudhaaf wallaansoodhaan bara kee fixxe. Dhugaadha. Waan hin hojjetin hin jiru dhugaadha. Anoo barreeffama siinjar jedhuun argama. Eeyoodha namni hojii sana hojjetu. Hojii wayyaa hodhaa mana hodhaa si keessa jiru. Maatii kee keessa fira kee keessa. Maaliif tokko barreeffama lammaffatu immoo siinjariin kun ndawum isa durii tokko argan. Ilaa obboleessa koo Waaqayyo gooftaan maccaa siinis nama hojii sana hojjetu yoo yaadatte Ameen. ergaa kanatti naa himta. Ameen. Baay'ee nama fira kee dhiigaan arga. Okay. Namni sunis dhima taaggalarraa kan hafe bara isaatti giliidhaan fixaararraa kan hafe eebban argine eebbatti hin baane Waaqayyo gooftaan maccaa siin isas lamaan keessan Ameen. wallaansoo kana sinirraa kaase. Ameen. Waaqayyo irraa kaasee hafuura kana sinirraa dha'e. Ameen.
Ameen. Arraabooddee wallaansoo kana keessa bahu milikkita kan sii ta'u boleessa koo wanta ati qabatte akkuma salphaatti sii xumurama. Ameen. Wanta ati tuqxu akka kaleessa dheengaddaa wallaansoo Ameen. toora sii gala. Ameen. Sii keedha waaqayyo. Ameen. Ciao. Ameen. Harkoletti rukutaa ililchaa galateeffadhaaf. Dhaqi nagaadhaan. Boleessa koos waan fayyistuuf si haa galatu. Ameen. Dudda isaas, Ameen. jireenya isaas, Ameen. sadi. Ameen. Irraa kaasee si hiikeera. Ameen. You are free. Ameen. Of ilaala ra'u. Ilaala. Galateeffadhaaf harkoletti rukutaa ililchaati. Tole harmeen na bukkeetti argaman kun ji'a lamaaf isaa oliif duddi koo baay'ee na dhukkubaa. Sababii kanarraa kan ka'e gattaa'ee ol ka'uu hin dandeenyeef mana fincaanii dhaabadheen fayyadama. Dhaabadheen fayyadama malee gadi taa'ee ol ka'uu hin danda'u. Akka dhiiraatti dhaabattanii Akka fincaa'u. dhiiraatti eenyu. Ji'a sagal hospitaalaan ciise oksijiiniidhaan. Oksijinii jala ji'a sagal hospitaala ciiftan. Ji'a lama immoo akka dhiiraatti fincooftu. Dhaabattanii. Eshi. Asumatti immoo fayyinni naaftee. Galanni siif haa ta'u. Ameen. Waan hiikteef si haa galatu. Ameen. Bakka hin jiru. Tole nama waaqayyo obboleettiin kunillee akkasitti gatiitii koo kana torbee lamaaf baay'ee na qabee tureetti sababii kanaaf socho'uu irratti baay'ee na rakkisa baay'ee na dhukkuba gaafunas gara waldaa kana dhufeeyyuu baay'ee na dhukkubaa ture gubaa'ee kan gidduu gaafa ta'aa tureyyuu gatiittiin koo kun baay'ee na dhukkubaa itti amma gaafa hunduma keenyaaf gaafa waamanii kadhatan akka dilallaa wayitu na keessa darbee fayyisuu waaqayyoon argatee gaafa morma koo sochoosee gad jedhu filaan nagaadha bilisa harkolitti rukutaa ililchaanaa galateeffadhaa jechaa jirti. Amma hin jiru. Dhugaa. Sila yeroon taa ture zayitii dibataa nama harkaa fudheetti xaragadhee keetti sukkuuma baay'ee na dhukkubaa kana koona qaba ture amma garuu waan tokkoyyuu Nagaadha. kunoo kun gosi nan dhukkuba. Maal taree waaqayyoon. Bara baraan maqaa Yesuusiin hiikamii fi Ameen. dhuga baatiif ol argina. Ameen. Noori. Tole nama waaqayyo obboleettiin kunillee akkeetti morma koo kanarraa baay'ee na dhukkubaa gatiittii koollee qabee baay'ee na dhukkubaa baay'ee na waraana tureetti isheenis gaafuma amma namni waaqayyo kadhatan fayyisuu waaqayyo na argatee hiikameera na keessa jiru jechaa jirti harkolitti rukutaa ililcha galaticha gooftaaf. Amma homtuu hin jiru. Injiru. Dhugaa. Dhugaa. Waaqayyoon naa galateeffadhaa. Galateeffannaaf waaqayyoon. Bara jiraattu hundumaa hiikamii fi bal'inaan immoo dhuga baatii irratti ol argina. Ameen. Asillee dhugaa baatii dinqisiisaatu jira nama waaqayyoo obboleettiin na biratti argamtu kuni ji'a 3 fi akkuma amma yeroo kadhataaf as baanee harka kanarra qabee dugdatti ganna waraana ture jetti. Kanaaf harka kanaan illee waa tokko illee fudhachuu hin danda'uun ture. Isarratti immoo gad jedhee ol jechuu illee hin danda'uun ture. Amma yeroo namni waaqayyoo kadhatan waan akka diilallaanna keessa darbee amma nagaa kooti gad jedhee ol nan jedha sabni naa galateeffadhaatti. Amma homtuu hin jiru. Oomtuu hin jiru. Maal taree waaqayyoon. Qolee koo kana na qabaa danda'ee gadi hin jedhu dugda koo kana na waraanaa mataa keessaa na nyaata. Amma horee. Amma immoo nagaa. Nagaadha. Bara jiraattu hundumaa akka hiikamteetti hafi. Ameen. Noori.